Ilmoon yaadatu. Ruuz yaadatu. Hawwiyawa, hawwiyawa. Baanee akkamiin guuttatti ilmoon abbaa malee. Hawwiyaa. Akkamiin guuttatti ilmoon abbaa malee. Ashamaa harka fuunee, akkam jirtu? Nagaa, fayyaa, nageenyi badhaadhaa jirtanii? Akkamii, fayyaa qabdu? Baay'ee isin yaadee jira. Akkam jirtan? Nagaami, fayyaa, nageenyi badhaadhaa jirtu? Akkamii warra assalaamu jettan hunda keessaniinuu, waalaikum salaam warahmatullaahi wabarakaatu isiniin jecha, naga jirtu? Iid mubaarak isiniin jedheera. Kana dura isiniin hin jenne na fakkaate, viidiyoodhaan ba'ee har'a Iid mubaarak hunda keessaniinuu jedheera. Akkam jirtu? Nagaa, fayyaami? Kanatti aansee wanta haala amma irra deemaa jirurraa haasa'u jira. Wanta Kadiir, artistii jaalatamaa fi kabajamaa Kadiir Martuu irraa fi akkasuma hiriyaa tiyya Zaaraa sanyii Oromoo, akkasuma Heedar daa'ima Kadiir Martuu, rabbi isaa guddisu. Kanaafuu waanuma kanarraa haasa'u jira, waan kanarraa dubbachuu fi maal seetanii, Zaaraa illee Kadiir illee danda'e fiduuf nan yaala, akkasuma immoo Heedariin illee jechuudha. Maal seetan, nama wali buusuun, nama wal lolchiisuun karaa rabbiitiin illee yoo ta'e karaa kamiinuu waan hin taane. Kanarra wal deeggaruun illee, wal harka dha'uun illee, wal bira dhaabbachuun illee bareedaa miti isinii galee? Nuti orma irratti duuluu qabna malee ofirra duuluun, Zaaraan illee taanaan teennaa, Kadiirillee taanaan kennaa, Heedarillee kennaa, martinuu kenna. An karaa dhugaa jirturra dhaabbadhee dubbachuu barbaada. Zaaraallee deeggaruun barbaadu, Kadiirillee deeggaruun barbaadu, daa'imallee. Heedariin illee hundaa deeggaruun barbaadu. Anka irra dhaabbadhee dubbachuu barbaadu dhugaa jirtu. Dhugaa dabsuun barbaadu isinii galee dhugaa jirturra dubbachuu barbaada. Dhugaa jirturra jechuudha. Kwaa namni nama rabsita amma illee hin jirtanii. Waan du'aa wayii na fakkaatee ture warri nama arrabsu numa jira aadaa. Kolfii gizee tokko tokko hin jira isin kolfisiisu wayyaa. Nama aarsuun beeku beektan gizee tokko tokko nama kolfisiisuu na wayya malee warri nama arrabsu waan du'e na fakkaatee ture. Adaanuma jirtanii rabbi isin araaramu. Innaa maal seetan kanaafuu har'a mee Zaaraan badii qabdiin jedha akka kiyyatti gaarii gooteen jedhu hiriyaa tiyya waan taateef irrallee hin dhaabbadhu. Akkasuma immoo warri daa'ima sanillee afaan kaahanii gorsanii fidan gaariidhan jedhu. Abbaan hamaa fedhellee yoo ta'e badii fedhellee hoo dalage abbaan abbaadha. Abbaan haqa guddaa qaba. Namni baay'een irra caala haadha jaalattanii haadha caala haqa guddaa rabbiin biratti illee kan qabu abbaadha. Abbaa waan fedhe Kadiiriin waan Kadiir irraa dubbachuu barbaada. Kadiir duraan dursinee waa'ee Kadiirii dubbachuu Kadiir nama gad dhaabbatee miti. Ammallee waan inni irra jiru hin beekna. Kaleessallee waan inni irra ture hin beekna. Ammaayyuu Kadiiriin bira dhaabbannee deeggaruu qabna malee Kadiiriin ilman guddisne gizee gad dhaabbatee ilma guddisu irra hin jiru Kadiir. Isinii galee gizee biyya jirullee hidhamaa ture, tumamaa ture, Suudaanii keessa waan ta'e hin beektanii, kolaafamaa ture, waa baay'ee isa godhaa turan. Qabsoo Oromootiif baay'ee miidhamaa ture Kadiir Martuu dhugaa dubbachuuf hadha ilma kee hin guddisne jennee Kadiiriin gabbaanee komachoo hin qabnu. Kadiir gad dhaabbatee hin jiru. Ammallee akkaataa inni irra jiru na caalaa isinuu hin beektan. Isinii himuu hin barbaachisu. Isinii galaa jiraami. Namoonni tokko tokko dhimma kana ilaaltanii Kadiir Martuu irratti warra dheekkamaa jirtan. Kadiir gad dhaabbatee hin jiru ta'u ofiitiifuu. Ammallee maalirra jira? Kana durallee maalirra jira? Kadiir Martuu maalirra ture? Kana dura qabsoo Oromootiif takkaa gadi hin ta'in haga biyya alaallee deemi jiruu inni jiraataa jiru jiruu akkamii akkamirratti argaa jirtan Kadiir Martuu maalirra jira? Gad dhaabbatee jira? Gad dhaabbannaa qabaa? Nama gad dhaabbateen bar ilmoo kee guddis jettaniini isinuu ilmaan Oromoo maaf ilmoo isaa hin guddisne hadha ka komattan gabbaatanii Kadiir Martuu isinuu ilmaan Oromoo ilmi Kadiiri jechuun ilma keessan ilma Kadiiri jechuun mucaa keessan isinuu maaf hin guddisne warra guddistan warra ilma Kadiir Martuu guddistan hunda keessaniinuu galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuu barbaada warra guddistan kuuwwan illee Kadiir Martuu irratti waan biraa haasa'uu dhiisaati Kadiir Martuuti ilma isaa san abbaa ta'aati guddisaa fi bira dhaabbadha. Kadiir Martuu maal sababa qabsootiif mucaan kun hidhamaa ture waa baay'ee ta'aa ture. Yoo waa'ee qabsoo waa'ee seenaa hin beekne cal'istanii waan argitan hin haasa'ina. Namni waa'ee seenaa beeku waa'ee namaa beeku haa namarraa dubbatu. An Kadiir Martuu daa'ima ta'ee jechuudha. Daa'ima ta'ee seenaa isaa beeka. Isinii galaa jiraami. Isin immoo kan na caalaa seenaa isaa beektan har'a Kadiir Martuu ilmoon guddifan. Daa'imni kunillee akka kiyyatti dogongoree jira jedhee ilaala. Yaa abbaa isaa maalirra akka ture qabsaa'aadha jaalatamaadha bakka Oromoo keessa bakka guddaa qaba. Uummata Oromootiif Kadiir Martuu maal jedhee isinii hima akkuma gootota kaawwa itti faarsin gootota jiru keessa Kadiirii hadhaa laaluu hin qabnu Kadiirii kana dur maal dabarsaa ture uummata Oromootiif maal godhaa ture uummata Oromootiif hagam takka maal akka dalagaa ture bara mallaqa namni hin qabne sani bara kaasitti takkitti baasuun wuddiitti taatetti bara san keessattuu inni uummata Oromootiif qabsoo guddaa godhe waan barbaade haa ta'u. Kadiiri haadha komachoo illee barbaadu hin komadhuun illee. Anka komachoo barbaadu hoo jiraate warra feesbuukii irratti namaaf nama wali ooftan isin komachoo barbaada. Daa'ima illee komadhu. Daa'imni illee dubbachuu danda'a waan barbaade haa dubbatu fedhii isaati garuu gabbaatanii walitti oofina. Zaaraan gaarii gootee hin jedhu anammallee hiriyaati waan isiin taateef gaarii gootee jirtiin jedhu akkasuma immoo feesbuukii namaa warra guddan keessattuu feesbuukii namaa gubdanii sababa feesbuukiitiif namoonni waa baay'ee an feesbuukiin kiyya haa gubatu hoo barbaade rabbi an kanaaf jedhee gabbayee nama tokkollee nan rabsuu hin tuqullee feesbuukiin waan isin jalaa gubateef gabbaatanii miira nama dhagahamuu danda'a garuu gabbaatanii miira hin taane keessa seentanii namaaf namallee walitti oofinaa Kadiir Martuullee. Badii qaba hin jedhu gara kiyyaan daa'ima maaf hin guddisne jedhee isa hin dheekkamu isin jechuu barbaade, waan inni keessa darbe waan beekuuf. Kanaafuu Zaaraan dhuftee garuu asirratti waamaa dhiifama uummata Oromoo mara gaafachuu qabdi. Maaliif seetanii, waan daa'ima peejii Zaaraa nama bira jira, nama bira jiru santu fuudhee fidee. Zaaraa illee badii qabdi hin jedhu gara kana. Maal seetan, dhugaa laaluun illee bareeda. Gaafadhee ture, Zaaraa itti bilbilee, Zaaraa maaliif akkana goote, maaliif daa'ima Kadir Martuu fiddee asirratti haasofsiiste jennaan, peejiin kiyya nama bira jira, ani fuudhee hin kennine, peejiin kiyya nama bira waan jiruuf achiin seensisanii ani irraan beeku. Yaa adminii anillee nama baay'ee kenneera peejii kiyya. Dhugaa isin himuuf, abbaan barbaade immoo itti seenuu mirga qaba. Kanaafuu Zaaraan garuu badii qabdullee hin jira jedhee yaada. Maaliif, yeroo daa'imni sun seenu seentee dhaamsuu qabdi ture. Live kana balleessitee jirti bakka daa'imaa kanatti jechuudha. Kanaan ala garuu warra harka dhooftanii ilmaaf abbaa adda baasuuf harka dhooftanii gaarii hin goone. Zaaraan Feesbuukii isii fuutee nama kennuun dogongora guddaadha. Feesbuukii namaa gubuunillee dogongora guddaadha. Kanaafuu ilma Kadirii, Kadiir ilma guddisne jettanii gabbaatanii hin dubbatinaallee, hin haasa'inalla. Kanarraa osoo ufeenne baay'ee barbaachisaadhan jedha. Kanatti aansee immoo Zaaraa fiduu barbaada. Mee Zaaraan maal akkasiin dubbattu, maal akkasii haasoftu laallaa, isinumarra itti dubbadha. Garuu Kadiir Martuu ilma isaa guddisuufi qabna. Abbaan kiyya mucaan kana dura viidiyoo isaa ka duraa hoo laaltanii jiraatan baay'ee viidiyoo nama gammachiisu ture. Abbaan kiyya indoom gara biyya alaayyuu si waamadha naan jedhee jira jedhee waan gaarii haasa'aa ture mucaan viidiyoo jalqabaarra jechuun baay'ee itti gammadaa ture. Oo, ilmi Kadiir Madduu baay'ee bareedaa, baay'ee namatti tolaa, Rabbi isaa guddisuu jedhaa ture. Daa'imallee itti hamilee gootanii, harka dhooftanii, miira keessa galchitanii abbaa fi haadha akka wal lolchi, abbaa fi ilma akka abbaan haqa guddaa qaba. Ani abbaan kiyya na guddisee na guddisuu baatee, waan barbaade godhe, abbaan haqa abbaa ta'uu isaatittuu haqa guddaa qaba. Bar maqaa Kadiir Martuutiin waamaara malee maqaa keessanii waamaa hin jiran. Warra harka dhooftan maqaa keessaniin hin waamamu. Eenyullee taanaan maqaa abbaatiin waama. Fatiyaanillee maqaa abbaa kiyyaatiin waamama. Isinii galaa jiran, maqaa keessaniin hin waamamu. Abbaa marti kennaan beekne akkaataa itti guddanne yookaan waa'ee guddinaa keessa seennee ka haasofnu taane, hundi kennaa madaa qabdan, hundi keessanuu akkaataa itti guddatta. Abbaa isin guddisuu danda'a, haati isin guddisuu dandeetti, firri isin guddisuu danda'a, namni biraa isin guddisuu danda'a. Kun waan akkanaa keessa seennee haasa'uunu gaarii miti. Isinii galaa jira waa'ee guddisaa keessa. Keessattuu dammoo Kadiir Martuu, artist Kadiir Martuu, ani garanaan waan isaan jedhu hin qabu, isinii galee, bakka guddaa qabaaf waan ta'eef. Hankaleessaa miti, Kadiir Martuu abbaa qabsoo ganamaati. Akkuma jiranaan Waaqoo Guutuu jaalattanitti, akkuma Jaarraa Abbaa Gadaa jaalattanitti, akkuma Maammoo Muzammil jaalattanitti, akkasuma bakka guddaa isaaf qaba. Isinii galaa jiraami, akkasuma jaaladhaa isinii jechuun lubbuun jiraateef waa isan jaalanne wayi wayim dammoo hadha hamaa isaa gabbaatanii isin dubbattaniif hamaan jedhan. Kadiir Martuu isinii galaa jiraan, Kadiir Martuu qabsoo guddaa, qabsoo har'a isin gabbaatanii, har'a guyyaa keessa warri guyyaa keessa gabbaatanii qabsoo argitan waan isinitti tole barreessuu dandeettan, waan isinitti tole dubbachuu dandeettan. Garuu Kadiir Martuu jechuun nama daa'imummaarra qabsoo keessa ture. Isinii galaa jiran, akka keessa har'a Feesbuukii irra bahee qabsoo irra ture miti. An Kadiirii har'aa hadhallee taanaan hin laalu. Kadiirii har'aa hin laalu. An Kadiirii kaleessaa laala. Isinii galee, Kadiirii duraa, Kadiirii kana duraa maal godhaa ture immoo gaafa ati cal'istee, wallaahi dhugaa isinii himaame, gaafa isin cal'istanii ummata Amaaraa jala fiiddan, naafxanyaa jala fiiddan, naafxanyaa waliin nyaatanii dhugdan. Kadiir Martuu naafxanyaa waliin nyaatee hin dhunne. Naafxanyaa waliinii miti kan inni hojjetaa ture. Sagalee ummata Oromootii ta'aa ture. Ummata Oromoo gaafa isin waa'ee Oromoo hin beekne nama Oromummaa isin barsiisaa ture Kadiir Martuu jechuun. Isinii galaa jiraami, nama Oromummaa isin barsiisaa ture. Kadiir Martuu hadha isin kaleessa hadhaa fi kaleessa Feesbuukii banatte Oromoo siin hin jedhu. Guyyaa keessa dhufte Oromoo siin hin jedhu. Laal, badii fedhee balleessu, waan fedhee balleessu, waan kaleessa laaluudha malee waa Oromoo godhan kaadhaa laalu miti. Zaaraan dogongora qabdu amma dhuftee asirratti dhiifama gaafachuu qabdu. Uummata Oromoo hunda keessanuu dhiifama godhaa fi dubbii kana nagaduu dhiisaa hundi keessanuu. Isinii galaa jiraami, dubbii nagaddanii. Yaa Zaaraa illee balleessitee jirti. Ani illee balleessa. Namni nama ta'ee namni hin dogongorre hin jiru. Hundi kennaan dogongora. Namni hin dogongora. Ilmi namaa martu hin dogongora. Dhugaa. Anillee guyyaa keessa waa baay'ee dogongoree argee jira. Zaaraan kana immoo dogongortee jirti jedhee fudhadhaan waan itti dhiyaadhuuf, waan walii haasa'aa ooluuf, Zaaraa irra dhaabbadhee dubbachuu hin qabu isinii galaa jira. Mucaa liiviitti kanarratti yeroo viidiyoo isaa argitu dhaamsuu dhabuu isii irratti. Tokkoffaa, peejiin isii bira hin jiru. Peejii isii abbaa baay'ee kennitee jirti. Peejii isii uf bira keettee, garuu yeroo Zaaraan daa'imni haasa'u argitu san osoo liivii san dhaamsite gaarii ture. Kana dhaamsuu isii dhabuu isa irra jechuudha. Dogongora guddaadha. Mee Zaaraa fidaa. Zaaraa seennaa, warra harka dhooftan immoo harka hin dhayinaa. Harka hin dhayinaa. Harka namaa dha'uun gaarii miti. Yoo balleessite illee intala teenna balleessitee jirti jechuun itti dhiyaachuu, arrabsuu, waan hin taane godhuu, namaaf nama walii oofuu, gandaaf ganda walii oofuu kana dhiisa. Kuni bar osoo beektanii jechuudha. Gandaaf ganda walii oofuun gaarii miti. Namaaf nama walii oofuun gaarii miti. An jaaladhee Arsii keessatti hin dhalanne, jaaladhee Harargee keessatti hin dhalanne, jaalattee Jimmaan keessatti hin dhalanne, marti keessu Oromoon Oromoo ta'uu kennaafuu wal jaalachuudha. Abbaa een maqaa isaa Abiyyi Ahmad, dhimma Abiyyi Ahmadiitiif, dhimma Jawaariitiif illee sababa kanaa liivii dhiise, dhugaa isin himuu barbaade. Jawaarillee jiruu fi oofata. Abiyyillee jiruu ofii oofata. Garuu ka deeggaruu qabdan, abbaa deeggaruu qabdan hin deeggara. Already an KFO deeggara, mirga kiyya. Maaf KFO deeggarte jettanii dhuftanii nan arrabsuu hin dandeettan. Maaf Abiyyi hin deeggarte jedhee dhufee si arrabsuu hin danda'u. Yaadaan yaada mormuun bareeda, isin galaa jiraami. Akka namoonni tokko tokko namni nama hin geenne illee an namaan qixa ufiin jedhu keessa. Namni nama wayiillee hin geenne an namaan qixa. Maal jedhee isinii maa nama aarsita rabbiifu, kanaafuu kanarraan aarsee ammi Zaaraa fidaa. KFO hin deeggara, sababa Fatiyaan KFO maaf deeggartiif na arrabsuu barbaaddan mirga keessan na arrabsa. An KFO hin deeggaraa dhallee taanaan borullee isinillee warri abbaa biraa deeggartan, paartii barbaaddan deeggartan deeggaraa. Sababa kanaaf ganda namaa na arrabsina. Sababa kanaaf nama na arrabsina. Kanarraa aansee an dhimmi dhufeef irra caalaa dhimma gandaatiillee miti. I don't care. Ani waliin qabaa Oromoo maraayyuun jaaladhaan. Bakkee barbaaddee kootu Oromoo ta'uu kan keetiifuu si jaaladha mara keetu jechuudha. Oromoo ta'uu kan kee qofaaf malee an dhimma biraa irraan qabu, akkasittillee nan guddisne, aadaan teenyallee akkas hin jettu waan taateef. Kanaafuu Zaaraa isinii fidaa, mee Zaaraan maal akka jettu hin beeku. Ittillee himeen jiru, mee galgala itti himee ture akka fidu waamu jira. Yookaan haastuu kaastuu hin beeku. Hello Zaaraa. Wayyee. Akkam jirta, nagaa? Hello. Hello, n dhageessisu? Nagaa, galata rabbi. Nageenyi badhaadha? Akkamitti? Aan nagaa, galata rabbi. Nagaa kooti, galata rabbi. Akkam jiru, maal fakkaatti sooma? Iid Mubaarak. Akkamitti? Nagaa, akkam? Iid Mubaarak. Eid Mubarak. Wal Eid Mubarak guyyaa uummata guyyaa hunda Eid Mubarak. Yaa Shuwaalilleen jiraami maa Shuwaaliin jiraami, Shuwaala booda bar Iid Mubaarakiin dhugaa. Eh? Okay, sanis ittiin nu wannaa. Sanillee nu haa xumursiisu. Maal haasa'uuf jirta? Zaara, amma liivi seenee waa'ee kan keetii fi waa'ee Heedar akkasuma daa'ima Kadir Martuurraa dubbachuu ture. Kanaafuu ati waan irraa si gaafachuu barbaadu tokko jalqaba maal seeta? Ati Zaara maal godhuuf daa'ima kanatti fuutee? Ani dhugaarra dubbadha Zaara, amma anaaf si akka hiriyaatitti miti kasi dubbisaa jiru. Si galee, amma ta dhugaa dubbachuu jirra, si galee, amma Zaaraa Fatiyaa dhugaatii fi Zaaraa dhugaatii malee ta hiriyummaa amma as keessa hin jirtu, si galee, waan uummanni Oromoo sitti aare tokko si gaafachuu barbaada. Zaara, maal godhuuf peejii kan kee fuutee daa'imatti kennitee daa'imni akka abbaa irra dubbatu goote? Kun maaliif barbaachise? Okay, gaaffii bareedduu na gaafatte. Dura dursa peejiin kiyya kun ji'a 3 jara san bira jirti, beektaa? Anaadha daa'imaatiin illee wal hin beeku. Peejiin kiyya bakka daa'imni galu san, warra daa'imni bira galu san bira jirti. Ji'a 3 dura. Miidiyaa isaaniitu share irra godhatanii namni na jala galee haa laalu. Ammallee waa'ee peejii ati beektaa, peejiin kan keellee nama hedduu bira jira, kiyyallee nama hedduu bira jira. Namoonni biraallee peejii kee live ittiin seenu tura yoo argitee jiraatte. Nama hedduutu live ittiin seena, namoonni illee ka argu peejii kee jala gaggalanii argu, ijoollee Walloo ittiin seentii, Abdii Faas ittiin seentii. Anillee ittiin seenaa, anifatillee kun nama hedduutu itti haasaya, uummanni hin arga waa'ee peejii ani haa Kadiiritti duulaniif yookiin maqaa Kadiirii haasaa xilanii fi dhimma jaarsaaf jaartii isa Rabbi guddaan nabbe kanaadha. Daa'ima sanii iyyuu hin beeku, guyyaa takka dubbisee hin beeku yerumaayyuu. Mee haati yoo Zaaraa wal beeka jette haa dubbattu. Kan nama boru carraa eeggadhu tokko Kadiiriin weellisaa keenya nama walii haasa'u hin beektallee, walii bilbilallee naa dawwaluu turellee, nama kabaja guddaa qabuuf akka Kadiiriititti ani akkana Kadiirra waa duulamnillee hin beeku. Dhimma amma namni fuudhee waa'ee bultii keessa seenta jedhan, bultii waliinuu hin jiran, jarrinuu wal hiikanii jiran. Bultii keessa hin jiran. As bira laal, waan sin jechuu barbaadu laal, walaayii kan walaahii kuu walaahii kan Jawaar jedha, enu Kadiir Martuu jechuun amma bultii biraa horatee jira, already hin beekna, dubartii biraa fuudhee jira. Bultii diigdee jechuun kuni abbaa amma abbaa inni waliin jiraataa jiru kana dhimma kanarra diiguu dandeetta. Zaaraa kana itti amannee fudhachuu qabna. Sii galee? Kadiir Martuutii fi jaartiin biraa kan waliin jirtu, maybe jaartiin tuni ilmoo kana beekuu dhabuu dandeetti. Ilmoo kana beekuu dhabuu dandeetti. Sii galaa jiraami? Jaartii amma inni fuudhee ilmoo kana beekuu dhabuu dandeetti. Sii galaara? Garuu dogongora guddaa hojjatte jedhee fudhadhaan gara kiyyan. Maaliifi peejii gizee argitee mucaan live seenu sani dhaamsuu qabda ture akka kiyya jechuudha. Sii galee? Ani immoo irraan beeku ture malee an akka durii suukasii bilbiluutiin beekta sooma kanaaf. Daa'ima dhageeffadhu, Fatiyaa, hima. Daa'ima anaa miti jalqaba ka fide. Daa'imni miidiyaa wayii irra affeeran, Hilif Miidiyaa ka jedhamu irratti. Affeeramee jennaan Feesbuuka abbaa Hilif Miidiyaa san gubanii jennaan haatillee aartee ijoolleen daa'imman bira jiru nan dawwaltee, peejiin kiyya dura bira jira, asiin live seenuu barbaannannaan hayaa ittiin seenaa jedheen. Waan haasamullee maal haasoftanii maal inni jedhe, seenaa homaa rakkoo hin qabu jedheen. Dheengaddallee daa'imni seenee Feesbuuka isaan abbaan kiyya waan gubeef maqaa isaa hin waamu yookiin Feesbuuka haa deebisu yookiin dhufee dhiifama haa gaafatu jedhee viidiyoo gabaabaa wayii haasa'ee, homa bareedaa haasa'ee baheera. An daa'ima akkuma kokkolfaatitti ilaalee iyyuu callisee jira. Asirra dhugaa dubbachuuf ani gara kiyyaani Kadiir Martuu Feesbuukii gubeen jedhu, Zaara. Kadiir Martuu Feesbuukii gubee danda'an jedhan dhugaa dubbachuuf. Maaliif Kadiiriin bira Feesbuukii Kadiiriin gube. Isaa miti, namatu gubee dhiisi, namatu gubee, abbaa gubee argameera. Eshi, namni haa gubu. Eshi, abbaan biraa haa gubu. Gubatiinsa Feesbuukaa akkamii akka gubate nu booda Kadiiriin fa waliin dhumne dubbanna. Okay. Kanaafuu garuu ati maal jettaree uummata Oromootiin, uummata Oromoo dhiifama gaafadhuun jedha, Zaara. Balleessitee jirta, kana fudhadhu, akka badii ta'e fudhadhu. Maali peejii kan keetu achirra haasa'uu isaatiif badii guddaa lamuu ittiin deebi'u uummata Oromoo jedhiiti uummata Oromoo dhiifama gaafadhu. Maarumaa jechuun. Okay, waan uummata beekamuu qabu na fakkisiisu gaafate yaa. Okay, waan uummanni, waan namni beekuu qabu. Tokkoffaa, dhimma namoonni asirraa oofu jiru, ani waa'ee haadha mana daa'ima isinii waliin beeku, peejiin kee ji'a 3 dura jara bira jira. Awwaa irraa beekuu hin qabu. Lammaffaa, dhimma gaazexeessaa gubatuu Feesbuukii isaa sanii. Hai, namoonni narratti hin dawwalina. Waa'ee gubatuu Feesbuukii isaa san ilaalchisee, innillee waan Feesbuukiin isaa gubateef dhimma saniif aareeti daa'imni asiin live dhufe malee Kadiiri irra duuluuf live hin dhumne. Mucaan sun immoo haati rakkattuudha, waan hin gargaaramneef akkuma nama rakkataa tokkotti mucaan gaazexeessaa sun waan rakkataa gargaaruufi akka rakkataatti bira dhaqee interview ta'e yookiin maqaa Kadiirii balleessuuf miti. Kadiir nama nu wajjin waliin haasa'u, Kadiir nama nutti dhiyaatu, Kadiir nama natti dhufeellee dhimma kanallee nullee gaafachuu danda'u. Malee inni gurbaan rakkataa gargaaraa, daa'imni illee rakkataadha, akkuma rakkataatitti bira deemee interview ta'e, dhimma san fuudhanii Feesbuukiin gubannaa yaada san ibsachuuf dhufe malee daa'imni Kadiirii irra duuluuf maqaa Kadiirii saaxiluuf miti. Amma waan inni kaleessa haasayan dhageeffadhee hin jiru, gabaabumatti. Hin beekuyyuu. Dhimma share godhe Feesbuuka kana Laal. jalatti. Zaara, asirratti illee Heedan rakkoo qaba. Gumna jettani ani oduu keessan dhagahuu diddaaf. Heedan rakkoo akka rakkataatti yoo gargaarre akka rakkataatti mul'isuu qaba ture ta'a. Laal Zaaras bira wantaati dogongoraa jirtu akka rakkataatti heedari eega daa'ima ka fidu ta'e akka rakkataatitti uummanni Oromoo haa gargaaru usuu jedhamee dhufe akkasi silaa uummanni Oromoo baay'ee gargaara ture sii galee akka rakkataatitti miti diqqoo dubbii dabsuu jirta Zaara akka rakkataatitti miti. Dhimmuma akkasiiti daa'imni dura waan isaanii wal beekuuf intarvii ta'uu bira dhaqee amma kaleessa haatiin ijoollee peejii kee bira jirtu dhibba dawwaltee dirqama laayivii dhufuu qaba ka jette haadha daa'imaati. Anamma wanti kun maaltu haasawamaa ani yeroo san dalagaa irra zimmedhee argeetuma akka namni kadiirra irra duulamuu fi maali ijoolleen biltsiginnaa waa'ee keenyaaf harargeef nuti uummata kabajaa walii qabnu ijoollee harargeen baay'ee jaalladha. Ijoolleen biltsiginnaa laaqinaa nu keessaa bahaa. Dubbii keenya Fatihaa sagaleen kee jirtiin irra adda dawwalanii. Dubbii keenya keessaa bahaa isin hin ilaallatu. Ijoollee biltsiginnaa dha dhaamsi isinii dhaamu. Duraayyuu gubata nurraa qabdanii as keessa dubbii kana keessa hin galina. Nuuf kan Lakki biltsiginnaallee isin hin ilaallatu. Biltsiginnaallee Harargeen uummata qabsaa harargeen uummata kabajaa qabu dhageeffatee haa dhageeffatanii. Haasa'u dhufte. Arrabsutti hin jiru jara ka dubbii laaqaa jiru ijoollee harargee warra qabsoollee beeku harargee uummata qabsaa uummata waan hunda beeku uummata isinirra. Amma bar uummata harargee miti Zaara uummata harargee dhiisi uummata harargee dagadhu sii galee uummata Oromoo bal'aa hawaasa Oromoo hundaa dhiifama gaafadhu sii galee harargee farsii martuu takkitti immoo cadhistee dhalfa yaaste. Badiin jiru yoo ta'e dhimma akka inni hubate kanatti miti. Dhimmi mucaan gubachuu feesbuuka gaazexeessaa irraa ka'ee gara peejii kiyyaatiin peejiin duruma jarri waan wannaa isaaniirra sheer godhataniif bira jira. Sababa saniif mucaan dhufeeti achirratti haasa'e malee Kadiiriin maqaa saaxiluu fi miti Kadiirri isa guddisaa hin jiru inni wanti Kadiiriin saaxilu hin jiru mucaan ka jalqaballee achirra dhaqee affeeramee fi istiidiyoo isaa dhaqee guyyaa sadachi bulee inni nu haasofsiisuu didee gargaaramuu barbaadeeti haadhaanillee waliin hin jiranii bultii jidduu wanti jedhamu jiru warri haga adda ba'e waggaa meeqa duraadha waliin hin jiran wanti walitti qaban jarri hin jirtu na fakkaate ana haadhaanillee walitti wal hin beekuyyuu. Peejiin kiyya duruma dura jara bira jira haala mucaan Kadiirii ittiin seenuu fi laayivii ittiin kennine akkuma peejii kan keetii anamma kaleessa yeroo namni wayii peejii kan keetii dhufee laayivii haasawate qubarraa qabdaa hin qabdu anatu si gaafateeyyuu. Hin qabu. Fatiha. Hin qabu. Akkanaan peejiin duruma bira jirti. Peejiin kiyya duruma jarri fayyadamti ji'a sadi duraan fakkaate peejiin kiyya bira jirtu. Kanaafi waa'ee dhimma namoonni isa irratti Haayidar irratti illee duultan Haayidar rakkataa gargaaraa akkuma rakkataatitti mucaan dhaqee istiidiyoo isaa guyyaa sadi bulee Ustaaz Raayyaan hin beekan. Guyyaa daa'imni bira dhaqee Ustaaz Raayyaa waan kana hin beekan isaanuu achi jiran. Dhaqee daa'imni intarvii ta'uuf achi bule daa'imuma sammuu isaa hin dhiphisuuf intarvii godhee peejiin ka bira jirtu haadha manaa Kadiir martuu osoo hin taane bakka daa'imni galu san bira jirti peejiin kee jala san bira jirti kaleessa ka dawwalee laayivii akka seenu godhe haadha daa'imaati. Nama biraatii miti dawwaltee si'a hedduu waan inni haasa'uuf deemu waa'ee gubatuu feesbuuka Haayidarii dubbata jette malee waa'ee Kadiirii dubbatayyuu hin jenne. Kanaaf yoo rakkoon gama kiyyaaf gara Haayidariitiin illee uumame jiraas uummata Oromoo bal'aa dhiifama naaf haa godhanii. Balleessee jira dhiifama naa godhaa Zaara. Kun balleessama fudhadhu Zaara. Tun badiidhuma hin duutu balleesse jedhe guutumaan guututti yaa'i bakka balleessee jedhe tun badima balleesse jedhi Zaara rabbi dhuguma siin jedhaan tun badiidhuma balleessee jira dhiifama naa godha uummata Oromoo jedhe jechuun tun badii an akka fudhadhutti badiidha sii galaara baay'ee badii. Dogongora uumameef anaafis Haayidariifis uummanni Oromoo bal'aan dhiifama akka gootan. Ati heedaruuf danda'aadha Zaara. Ijoollee biltsiginnaa warra jidduu. Heedaruuf danda'aadha sii galee ofii bahee haa gaafatu akkuma tamma gaafatte ufuma kan keetii qofa Zaaraa qofa ta'iitii kana booddee daa'imni kun peejii kanarra dhufee hin haasa'u. Anillee kana waadaa isinii seena Zaaraan deebitee kana booda daa'ima peejii kanarra fidde taanaan anuu gara kiyyaan lola ajaa'ibaa Zaaraan rabban. Tana takkitti dogongortee jirti dhiifama jedhaa jirti akka Zaaraatitti dhiifama isin gaafattee jirti dhiifama godhaafi. Daa'imni ani kaleessa iyyuu haati gubachuu. Ila Fatiha wanta ati uummata beeksisuu qabdu tokko maal inni beektaa? Hayyee. Ayin daa'imni waa'ee gubachuu feesbuuka haayidarii haas, wallaahi laziim, isa rabbi guddaan beeku, feesbuuka gubachuu feesbuuka haayidarii haa dubbatu jettee haati jala dawwaltee na gaafatanii hennaani, ananuu waliin dubbannee hayaa yoo dhimma san dubbachuu barbaade haaseenu. Daa'imni dhimma feesbuukaatiif seene malee dhimma maqaa Kadiiri saaxiluu fi yookiin Kadiiri kun nu dawwala na walii haasoo Kadiir akkanaa walitti dhiyeenya qabnu uummanni beeka, innis hin beeka, akkana faanaayyuu haasoo ture, akkanaa dawwaluyyuu ture. Naa namni Kadiir kabajaa qabanu Harargee walii kabajaa qabdanii ijoollee biltsiginnaa dhimmi kun. Ati ijoollee biltsiginnaa kana dagadhume, du'aniirani baraan irraanfadheera, dhiisi warra biltsiginnaa kana dhiisi. Zaara, atillee kaafaa'oo deeggaru malee dhimma abbaa biraa dhiisuu nu wayya. Harargee osoo waa balleessi. Gara ka dubbii laaqaa jiru ijoollee Harargee takkayyuu narratti hin duultu osoo wanti badii. Beeki, anillee amma kanuma siin jecha jira bar Zaara, Harargee ijoollee Harargee achuma dagadhu dhiisiti, uummata hawaasa Oromoo bal'aa dhiifama gaafadhu, uummata Harargee dhiisi jechuun Harargee homaa wanti jarri waan kan kee hamaa saartu hin jirtu. Ijoollee Harargee duraana keessa hin jirtu. Oromoo guutuudha bara amma kasirri fatee Zaara. Dhufanii na gorfachuutti jiranii, badii gooteersadhanii, badii an godhe jedhe. Yaa Akkuma waldaatittuu gabaabumatti dogongorri kun akka namni jedhaaruu miti, dogongorra waa'ee Kadiirii haasa'uuf osoo hin taane, jalqaba kan inni interview ta'e Hiliif Miidiyaa irratti, Hiliif Miidiyaa irra waa interview ta'e, feesbuuk gaazexeessaa Hiliif Miidiyaa gubatee jennaan, dhimma sanii peejiin kiyya waan bira jirtuuf daa'imni asiin seenuu barbaadee waa'ee gubachuu feesbuuka isaa dubbachuu fedhannaan, hayyee haa seenu, peejiin kiyyallee keessanii duraa isuma bira jiraami jedheen malee, waa'ee bultii jarrinuu duraa walitti hin jirtu, wanti gahe hin jiru. Anaadha saniin illee walii hin beeku, peejiin illee kan jiru haadha bira osoo hin taane bakka daa'imni galuu, daa'imni haadha biraa miti ka galu. Wanti haasawaa jiru kun hundi namni waan hin beekne irraa haasawuun kijiba guddaadha. Haadhayyuu daa'imni bilbilaan dubbisa, cubbuu irraa haasamutti jira. Namoonni waa hin beekne fuudhanii bultii namaa keessa galanii, bultii kun bultii haadha manaa Kadiirii. Hayyee, dhiifama jettee. Akkasitti uummata ibsiif yaada jiru Fatiyaa, namoonni waan hin beekne irraa amma namni hedduun dhiifama jedheen, garuu wanti ammallee irra deddeebi'ee dubbadhu, deeggartoonni paartii biltsiginnaa dhimmi keenyaaf Harargee an Harargetti balleessu isaan waan jaalladhuuf miila isaaniititti gadi sagadee Harargee guutuu dhiifama gaafadha. Waa'ee Harargee gonkumaa isin hin ilaallatu. Allaayii dhufee akka isin arrabsu hin ta'ina. Harargeen kabajaa naaf qabdi. Harargee warra na gorfatu qofa. Harargee yoo anu waa itti balleesse warra dhufee na gorfatu, warra na tumuyyuu. Na waa ilaallatu iyyuu gonkumaa Harargee uummata qabsaa'aadha. Ani yoo Harargeetti balleesse akka waan haadha abbaa biyyatti balleessee. Uummata Oromoo malee uummata Harargeetii miti. Uummanni Harargee maal dubbatu jira? Maali bar waan Harargeen godhe Zaara as bira dogongoraa jirti. Warri Harargee homaa dubbatutti hin jiru, si galee. Harargeen homaa ati akka hawaasa Oromoo bal'aatti walitti qabi malee, Kadiir martuu Harargee waan ta'eef ijoollee Harargee irra dubbataa hin jirtu. Anuyyuu laal sii galaama, anuu lafaatii wanta Kadiir martuu irra dalagame natti hin tolu. Dubbataa jiru ijoollee. Zaara, ati dhiifama gaafattee. Dhimma kana kan dubbataa jiru bara deeggartoota paartii biltsiginnaati wayii. Paartii biltsiginnaa dhiisii irraanfadhu Zaara, ati warra si duulu dhiisiiti dhiifama gaafadhu, dhiifama irra darbanii hoo kaasanii waan biraatti, si galaara. Ati akka uummata Oromoo bal'aayyuu isin balleessaa jira. Dhiifama. Oromoo bal'aa, uummata Oromoo guutuu badii uumne, badii gama kootiin gara hiyyaan dalagame hundaaf dhiifama. Artisti Kadir Martuu waliin dubbannee waan jiru hundayyuu isinii beeksisuu barbaanna. Mucaan kan dhufe waa'ee gubachuu gaazexeessaa Hiliif Miidiyaati malee waa'ee Kadiiriin saaxilu maal Kadiiriin saaxila? Kadiir haadhaan gargar bahe, namni wal fuudhuu waan jiru, waan adda bahuu waan jiru. Namni tokko wal fuudhaa adda baasuun carraa rabbi akkanaa miti. Ee, dhugaadha. Dhugaa keetii, inni adda bahaa maraafuu ati dhiifama gaafattee, dhiifama wanti caale ka biraa hin jiru. Zaaraan dhiifama gaafattee jirti. Dhiifama jechuun kabajaa, dhiifama jechuun waan guddaadha. Dhiifama nama gaafate. Poolisii hin jiru. Rakkoo gamaa gamatti gama miidiyaati. Hello? Hello? Niitorkiidha. Niitorkii Zaaraati. Niitorkii Zaaraattu addaan citee. Zaaraan dhiifama gaafattee jirti. Kana caalaa wanti gootan tokko illee hin jiru. Uummata Oromoo yoo Balleessitee jira, akka badii ta'e hundi keenyaa iyyuu irratti murteessinee jirra. Badii gooteerti, badii isiitiif dhiifama gaafatteerti. Kanarra darbinee oduu nagaduun illee baay'ee gaarii miti. Dhiifama Zaaraa isin gaafatte, isinillee uummanni Oromoo, hawaasni Oromoo bal'aan dhiifama godhaa fi kanarratti aansee wanti isinii jechuu barbaadu, isin jaaladhaa. Kabiraa maa inni seetanii daa'ima Kadir martuu Zaaraa akka nama rakkateetti dhufe jettee ibsuu jirti. Yoo dandeenye gargaaruu, deeggaruu, Kadiri itti eeguu sun hin taane, ofii keessaniyyuu bira dhaabbachuu, deeggaruu dirqama qabdanii. Dhimma akka ilmoo kan keetiitiin ilaaluu, akka ilmoo kiyyaatiin ilaaluu, anumarraa iyyuu kaasee daa'imni kun yoo rakkina keessa jiraate laallee gargaaruu qabna. Kadir Martuu artistii jaalatamaa fi kabajamaa, ammallee duratti illee isin himeera, ammallee taanaan waa inni keessa jiru quba hin qabnu, kana dura waa inni keessa jiru hin beekna. Kadir Martuu ka ammaa osoo hin taane ka duraa laala'anii, ka ammaa hin laalu, gadi hin dhaabbanne. Nama gad dhaabbate tokko ilma kee maan guddisne jettanii, nama gad dhaabbatee waan wayii qabuun ilma kee maa guddisuu diddee, ilma kan kee maaf akkana goote jennee gaafachuu dandeenya. Kadir Martuu ta'uu fi isaatiiyyuu maal keessa akka jiru, akkamirra akka jiru hundi keenya waan waliin beeknuuf, Kadir Martuu itti dubbachuu illee hin dandeenyu. Akka ilma keessaniitti, akka ilmoo keessanitti, akka ilma kiyyaatti, akka ilma keetitti bilbilii gaafadhu, waan daa'imni barbaadu gargaara. Daa'imni illee kana booddee wannaa Zaaraa irratti hin dhufu. FB Zaaraa irratti hin dhufu. Kanaafuu kana chau chau isiniin jedha. Ammis isin jaalladha. DV dhiisee jira. Wanta tana natti ulfaateetiin dhufe malee ganamarallee dhufuu fedhii hin qabu. Kanarraa aansee immoo isin jaalladha. I miss you. Bye bye Oromoo, chau baqashi. Shuwaaliin booda walitti deebina. Amma shuwaaliin sooma aga guyyaa meeqaa fi guyyaa 4 qofaa fi guyyaa 4 booddee inshaallah seeraan walitti deebi'uu dandeenya. Agasiif immoo sheeka bilbilaati, sheeka waa gaafadhaa, sheeka irraa barumsa argattanii jedha. Sheeka bilbiladhaa, isin kolfisiisaa qo akkaataa dhimmi keessa isin dafaraa mannaa sheeka bilbilaati waan hin beekne irraa akkasii hoo gaafa namatti toltanii bara wallaahi naa taatanii jirtan, sooma kan naa taatanii jirtanii, sheeka bilbiltanii rakkina keessan waan hamaa shari'aa irratti faqqadamoo hin faqqadu, shari'aan karaa kana waa akkanaa godhamoo hin godhu, shari'aan waa balleessu akkana, rabbii keessan sodaachuun baay'ee bareeda, baay'ee namatti tola, baay'ee namatti tola, baay'ee nama gammachiisa. Callistanii sheeka bilbilaati, sheeka gaafadhaa, sheeka asila komentii jalatti dhalfa yaasuu dhiisaati, sheeka bilbilaati fatiyaan live haasa'uu shari'aan hin eeyyamamu hin eeyyamu, akkana hanniin faa gaafadhaati. Fanii nama godhaa isin jechuu barbaada. Hunda keessanuu isin jaaladha. Ilmaan Oromoo hundi keessanuu keessa kiyya. I miss you. I love you. Nagaan bula. Ada nagaa oolaa. Amma gara lulluqqii deemee waa hojjechuu fi ashwaaliin soomaa akka keessanii miti ishii, akka keessanii miti. Indoo rabbi isin caalaa imaana naa kennee jira. Anaa chau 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 bakka.